عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا في جالتمتوتا هردوفتوتا هذا كتب كم جرت فيا كيسني أنا كأخذ أجري تربي بجراتني ورنا راتاتني سبسكرايب لايك كلام جتجبي ساتني جتجمر بعد يوتيوبين كوني كان كم جامتي كانون دوا كيسني تي جتجورا هوندا كيسن تتفيا دما هذا يس هذا ككالي نمو تركتا إتينغر غار جري تا يوتيوبي كان بني وانتي فن يوتيوبي متاكي أنا كبا رالي فيا دما جرا جتجورا أنا هم بني يوتيوبين سبسكرايب كلام جتجبي ساتني جتجمر بعد kanin qabadde dhufe mata dure daftan balalii qabadde dhufe ani irraa dubbachuu hin barbaanne bu'aa olee dhufe jechuudha asirratti immoo bu'uu hin barbaanne bu'aa olee yaa rabbi obsanaa kenni bu'uu hin barbaadu jedheetan dhufe yeroo baay'ee namni imimmaanuma koo dhuguu barbaada karatti na gaddisiisuu barbaada karatti yeroo ittiin karaa tokko guddadde jedhu karaa tokko immoo karaa ittiin ganda deebisuu barbaada jechuudha namni kanaaf bu'uu hin barbaanne gislaati boo'in mataan kola dhukkubee maraadde tan dhufe jechuudha fayyoon akkuma argitanii ani badii tokko itti balleessine akkuma nama tokko bakka gaafa namni da'u gaafa riyaanoo fideessu gammachiistaa yuutuubii bakka jalatti wal beennaa yuutuubii bakka irratti wal argina takkaayyuu dhaqee dubbisee hin beeku karuma yuutuubii kana wal barree wal dubbifne malee amma immoo badiin kiyya maadhaani waan hin jedhin jettee itu narraa sirbaa oolte jechuudha akkuma argitanii ani hin jenne si hin dubbanne si nama tokkotti iyyuu namni itti haasa'u hin jiru jechuudha ijoolleen kana dura wajjin haasa'u wajjin maal jedhu hundumtu bakka yaada mataa isaatti qabatee karaa deemee jira jechuudha. Walla keessa konna gubataadha garaa konna gubataadha namni fuula koolaadha malee garaa konna gubataadha dhugaa rabbii an baqaasee magammachiisuudhaaf jedheen sapiraayis godhe malee akka isheen deeffadhu naan jettu bakka kanatti yaaddu miti bakka gaarii yaaduu kootii fi malee ani hiyyeessa baay'ee jira hiyyeessa meeqa jira jechuudha kanin dhoksaatti gargaaru kan miidiyaa irratti yuutuubitti achi hin baafne gara tiktokii kana irratti gargaaru ijoollee baay'een na beeku ijoollee baay'een akka nama gargaaru hin beeku jechuudha hiyyeessa meeqa gargaaraa oola bakka kanuma ishee gammachiisuuf jedhee sapiraayis godhe malee hamaadhaaf miti jechuudha isheen garuu akka waan inni biricha deeffadhu akka waan inni haasa'uutu annama tokkotti iyyuu naasofne jechuudha akka sapiraayis godhe sana iyyuu namni tokko iyyuu hin beeku hiriyaan koo iyyuu tisiqu iyyuu yuutuubii kana keessaa yuutuubii kana wajjin guddifannee walii wajjin jirru iyyuu iccitii koo hin dhossuun ture waan fedhe iyyuu itti naasaa isheen iyyuu hin beektu jechuudha akka sabskiraayib sapiraayis godhee birrii kan erge sapiraayis godhe namni tokko iyyuu hin beeku jechuudha garuu hateeboo ilaaltee jirti viidiyoo sana viidiyoo ishee waraabde sana ilaaltee jirti beekwan isheetti seenaasawwan waan akkasitti naasa'u isheedhaan illee sapiraayis godhee hin jira anitti fayyoodha kana godheef hin jira edhee himee hin jiru isheellee dhossee hin jira jechuun garuu miidiyaa irratti argan jedhee tan dhiise malee miidiyaa irratti argan malee ani hin beeku jechuudha naasofneen sagalee ishee jira sagalee ishee naasofte jira jette naasofne waan hin jedhinni otun jedheera ta'ee iyyuu hin boo'u iyyuu hin dubbadhu iyyuu amma boo'een baafadhe dhufu. Kanin video jechuun isa callisee fiyyuu nambo deebii namatti hin deebisu kanaafan deebisu deebi'ee isheen natti dubbachuu dandeenyaan video kana waraabe malee ijoolleenis nan beekti ijoollee keenya kanaan duraanii ta'e ijoolleenis yeroo kaaniyyuu utuu waan gaarii godhuu fi utuu jajjabeessu utuu nagan utuu jajjabeessu utuu bakka hamaan irratti yaadu jechuudha amma immoo sagalee keessaan naa qabuu dhiistee isheen miidiyaan ishee guddaadha. Kanatlee maaltu na beekaa iyyuu miti kan ishee miidiyaan ishee guddaadhaan namni hin beekaa obbolaan kiyyan arguu ni ilaalu fuutee jira na baaftee jechuudha. Ani hamtuutti yaadee miti gaarii yaadeef malee hamtuutti yaadee miti jechuudha.
Bakka kun isheen gammadduuf jedheetan malee amaadhaaf miti jechuudha. Haadha eebbootti naasa'u. Haadha eebbootti footoo natu hojjeta. Footoo YouTube irra keewwatan tambalaliin natu hojjeta haadha eebbootti. Garuu umaatti naasa'utti hin dubbadhu. Isheetu sobee walitti nu naquuf akkas jedhe ta'e hin beeku waan. Waan hin beeku tokkoyyuu hin qabu. Bakka. Anota kalmatti darbe hin beeku nama natti darbu. Yoon gaarii godheef bilookina godhanii na baqatu malee badi tokkoyyuu hin qabu. Sababii YouTube kana guddifadhu rakkadheetan guddifadha YouTube kana mukaan baalatti bu'ee utuma daamiin natti iyyitu utubaa meeqa ta'uu YouTube keessa shinti beetii keessa taa'eetan sirreeffadha. Kanaaf malsi tokkoyyuu hin deebisu. Yoo sobdanii cubbuun irra keessa ta'e yoo YouTube'n aan dalagatte ta'e dhiisi dhaabe. Bakka badii yaadin irratti. Kanaaf asirratti bo'uun barbaanne takka namaatu walloleen beeku naman tuqanii tiktookii keessa noolaa tiktookii waraabadha viidiyoo filee gadhiisaa hamtuu namatti dubbadhu yoo nama gargaaru ta'e malee yoo WhatsAppin namni sagalee itti qabe yoo gargaarsa ta'e bakka ni jira miti itti dubbadhu shaangollitti itti ergee khalaas nan deemaan iddoo tiktokii kooti silkii koo laalu silkii yu naman ittaasa'uun qabu imoo naman ittaasa'uun qabu naasee WhatsApp dhumaan naasaa kana sobanii cubbuu fuudhee narra kaa'an malee garuu keessaan dhuftee na gaafachuu dhiiste keessaan dhufteetu sabboontu kana naan jettu guyyaa 2-3 walitti taasifamne haramti kana dhugaadha jettee maal rakkoon kee maaf akka naan jette naan jechuu qabda malee ol baatee maali naan jettu maalifi naan jettu ol baatee maqaan balleessitu YouTube irratti jechuudha akka YouTube kee guddaa ta'e beektaa. Anallee maaltu na beekaa yoo miti ijoollee wajjin guddanneetu na beeka malee ana maaltu yoo miidiyaa irratti na beekaa miti rakkoon qabu garuu kan irratti maxxansuu balleessite maqaana balleessite namni dhugaadha si'a malee soba hin jedhu jechuudha. Kana jennaan rakkoo tokkoyyuu qabu anomaan hin dubbadhu. Anomaan dubbadhu yoon dubbadhe homba diballeesse rabbiyyuu natti farada waan ta'eef homa wanta dubbadhu qabu aatee bommoo dhuguma jette ta'e qoy kalee aan kan gaafinetti ta'e YouTube lama qabaa miti amma kana gargaarsaaf hin bane isa sana kan mucaa kootii baneera ofii kootii sitti dalagachaa jira kanammoo iyyeessan ittiin gargaara dhadhabee laffa'ee jedheetanii bane viidiyoo mataa kiyyaan gadhiisaa YouTube irratti hojjedhole kanatu naaffaatu kana jette sin godhe moo maaliidha inaaffaadha malee maalan balleessire joo wantu badis nama tokkotti nagaama abbaa fayyaa warroonni kalees dheengadda wajjin guddannillee garee uumee isaan guddisee isaati guutee fi waan garagaraa godheefillee na baqatanii jechuudha. Na wajjin hin jiran badanii jiru. Malif sababuun guddadheef kabadii tokko balleessine anoo rakkadheetan guddadhe rakkadheetan hojjedhe guddadhe wallahi YouTube kanarraa moo waan hin nyaadhe tokko qab isaan furadhu iyyeessa argaachiifasi waraqaan isaa guutuun na bira jira nama gargaaru. Asin hin baasa achiin hin baasa asin hin baasa yonkee wadde kan itti fayyadamu damoosa koo bichaadha. YouTube'n kun yoo reefu naa kaffaluu jammare waggaa yoon guunne kanaaf jechuudha ana dhiifama naa godhi sagalee koo naa deebisi ani viidiyoo kana waraabuun barbaanne sirratti maalifi sinan gaba waan ta'eef ati narraa ijoollee lama qabaattuyyuu sinan gafaa jechuudha ani mucaa tokkoon qabaa nama kabaja qabuudha mucaan kiyyallee guddaadha nama xiqqaa miti kanaaf malsi nama deebisuu nama jala deemee dubbachuu hin barbaadu ani rabbumatti kennadhe dhiisaa jechuudha yoo inaafaat akkas isin godhate maa guddatti ani ijoollee biraas guddadheen jira miti ammas maa guddatti yoo akkana isin godhate kun inaaffaadha malee an badisitti balleessine sinarrabsine maqaa kee sinaasofne jechuudha aatee bommoo yoo haasofteetti ta'e ana haadha eebbootti naasaa waa'ee keeyyuutti naasawu san surprises godhee fayyoo surprise godhe itti haasee hin beeku itti dubbadhees hin beeku nama tokkotti iyyuu hin dubbadhu bakkaan zimjiree waan gochuu barbaadu godha malee sijjammaru waan inni namaa gootu hiyyeessaa gootu namatti ni mubar fakkeenyaaf wanta hiyyeessaa gootu harki kee mirgaa harki kee bitaa waliin dhagahin bar waan namaa gootu namatti ni himtu hin himu waan namaa godhu yoo miyyuu taanaan hin himu jechuu kanaaf malee rakkoon qabu keessaan na dubbisi ani sirratti waraabuu barbaadee miti yoo didde immoo walii teenyaa jechuu anillee sin dhiisu xis jedhii maqaa koo dubbadhu sin dhiisu siifaadha eebboollee jechuudha.